ማማርማኒ በረካ ረቢ ወንድ መከሰን ረቲ አጅራት ጀልቀበረት ረቢ አመንታ እስላማ አመንታ ኻሊቀ ብራዱፈ እርገምቶ ተግጁ ገልማ ወረቹ ደልማ ነማ ብረገህ አመንታ ጎስማረን ቀበኛን ሰቡማን ወሊደ በርሰኒ ላቹ እንደንደነ ረቢ እስላሙማ ንበዳ ሰገለተ ፈና አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን akka qorannaan yookaan istaatiksiin jaarraa diidami tokkoffaa addeessee jirutti amantaa kuma kudhanii galtu dachee kanarra jira. Kun qorannaadhaan kan addeeffamaa jirudha. Addunyaa biyya lixaa mana keessatti guyyaarraa foondariin amantaa kireet ta'aatiniin kan ooludha. Amantaa yeroo qorattutti yookaan riisartii amantaa yeroo gaggeessitutti amantaa karaa lamaan qorachuudhaan isa dura dhugaatii fi dharatee addaan baafachuun ni danda'ama. Amantaan hundi amantaa dhugaatii miti. Amantaawwan hunda keessa amantaan dhugaa ta'u tokkooma qofa ragaanis maqaanis kan islaamummaa dursuu fi hin jibatu yoomuyyuu hin jiru. Never ever. Qur'aanni waa'ee kanaa waggaa 1144 duratti islaamummaa maddii fi rabbiin biraa ta'uuf addeessee jira. Suuratul Imraan basmalaa 3ffaa aayaa 19ffaa irratti tiruuri liidiwis Allah is Islam. Allah zandi yatawaddade aymaanat islaam bichaa noo amantaa islaamatiin alatti amantaa rabbiin biratti fudhatama qabu tokkoon iyyuu hin jiru. Suuratul Imraan basmalaa 385 irratti islaamummaa malatti nama amantaa biroo barbaade rabbiin isaan irraa hin jaalatu. Isaan nasun duniyaa baakiratti salphattoota irraa. Qur'aanni islaamummaan dhugaa ta'u isii addeessee jira. Amantaa islaamaa wanti adda taasisu maal fa'i? Jalqaba irratti diinuun jaa'a min indillaa amantaa rabbiin biraa dhufe ta'uu islaati. Islaamummaan alatti amantaan tokko kan rabbiin biraa dhufe hin jiru. Qur'aanillee kitaaba xumura addunyaa kanaaf ergame nabiyyicha xumuraa nabi Muhammad irratti buufame. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan ergamaniif ummata addunyaa hundaaf. Qur'aanillee kan ergameef ummata addunyaa hundaaf. Qur'aanni ayatoota adda addaatiif suuraalee garaagaraa keessatti islaamummaan rabbi biraa dhufuu fi dhugaa ta'iinsi mirkaneessee jira. Mee ayatoota garaagaraa yoo ilaalle qur'aanni suuratul Imraan basmalaa 319ffaa, suuraa Al-Imraan basmalaa 320ffaa, suuraa Al-Imraan basmalaa 385ffaa, suuraa Al-Imraan basmalaa 415ffaa, suuraa Maa'idaa basmalaa 50ffaa, suuratul An'aam boqonnaa 125ffaa, suuratul Rum basmalaa 88ffaa irratti illee addeessaa jira. Suuratul Baqaraa basmalaa 2 aayaa 101ffaa, aayaa 202ffaa, 8ffaa irrattis mirkaneessee jira. Suuratul Baqaraa basmalaa 2ffaa aayaa 128, suuratul Baqaraa basmalaa 2 aayaa 129, suuratul Baqaraa basmalaa 2 aayaa 180, suuratul Baqaraa basmalaa 2 aayaa 171, suuratul Baqaraa basmalaa 2 aayaa 136ffaa irratti islaamummaan amantaa dhugaa ta'uun isii mirkanaa'ee jira. Eenyummaanu ummata islaamaa fuuldura dhaabbachuudhaan islaamummaa saba jiree addunyaa irratti barsiisuu yoomiyyuu hin danda'u. Lammaffaa diinul fitraa kana jechuun amantaa dhalootaati. Islaamummaan ilmi namaa guutuun islaamummaa irratti dhalate. Qur'aanni suuratul Rum basmalaa 38ffaa irratti fitratallaahi allatii faṭara an-naasa 'alayhaa, amantaa irratti ilmaan namaa irratti hube islaamummaa qofa. Ilaala islaamummaa sahiha Bukaarii mujallada 3ffaa lakkoofsa hadiisa 4775 irratti ergamaan rabbii akkana jechuun addeessanii jiran. Ilmaan namaa hundi yeroo darsan islaamummaa irratti lalatan ergoosanii gara amantaa yahudummaa yookaan judaayizim kiristaanummaa yookaan kiristaaniitii akkasuma warra ibidda gabbarutti isaan jijjiiran malee kan isaan irratti lalatanii fi uumaman islaamummaadha jechuudhaan ibsanii jira. 3ffaa irratti amantaa islaamaa amantaawwan biroo irraa wanti adda taasisu diinul ilmi wal haqaaraa amantaa beekumsaa fi qaroominaa ta'uudha. Qur'aanni ayatoota 6232 of keessaa qaba. Kana keessaa
kanakesa ayam tonye duni sadiwaye be kusaira tiye fata suran jal kaba mufame suratul alaq ja basbala sagal tani sagal a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam jachu dandubat ilala be kusaratti ye fatabar nabiyichin ratibu babi umriyi barresud rubizu hindando waye nisa machafa darba kesa dubata wejir tawran kesa injil kesa akatuma kitab la man tawan bre kesa tisadde fanejir nabi muhammad dubiza dubizu danda nabi muhammad hindando qur'ani gudani sarerati gudan yahudan wora litafuni وسند محمد كان برسل بتسود انت انتاتي قرآنك ليست برينتي يدى اللو بريدان الاسباس يتدر دابنا ويارك تشودن دي ستوري كمال من اللسان نبي محمد نبي يومي يتوه من اللسان قرآن موجزان تلو من توسان من اللسان كتاب على مانترا براي تورات انو رتبو فمي نبي موسى يخم موسى سنرتبو فمي وادا موسى كان ستي وين نبي محمد افان هبروتي يوكال ابرايس اتن براي اتن ila la mes la muhammad ibad afan ingli patinjira injur nakai sa kare jitira ni jiram baka afan ibrahisti rat yero kabara is ni dubise tikko mammi takim ukillo muhammadin zaitudi wa zairae banat ji inshallah de tura macam ni dubat ila la is kun afan ibrahisti afan ingli parati lodi ni jarani kan tanje tun ja allah samaje tu wer afan rabi faram macam kare no ike ni tu jarani bila kota sabab bi mali ni waye nabi muhammad atun yarrat barsi suwalin barban ni azaya bukunna di dabi sagal kayena ko yoma barrat wodu du bisi zanjeran akanne tori andu bisin dande jere revision nabi muhammad quran suratul a'raf bukunna tur ayat bin ko shankani tur ba barrat nabi ummi yarrat quran da kabu fami irsa nabi muhammad ummi ta insani irsa sahih bukhari mujallal lam tokufa la ko sadi sajal qama yalat no جبريل يتنقابل داري راكي ستسان قمودا اقرأ جرين لك يندو بسندن دو جرد دو بي كنف ويسي متى يتشو بك